Ammaaf qilleensarra jirra. Kanaaf kallattii isaaniin akka support na gootan abdii isin isaaniin akka support na gootan abdii isin qaba. Walitti dhuftanii walitti. Waliif fiinnee walirraa fiinne jedhee Yesuus jettee sirba nu loon baasuu fayyadu. Bay heddee. ayyaanni abbaa kiyyaa si haa hodhu. Bay bay sheexanni ana fakkaatee si haa hodhu. Hoola. Karammee malkaa goote moo jedha. Maa si arrabsu. Nama si Karammee arrabsu ka si malkaa hoote faarsu si hin haa beektu. hootu. Kana kana arrabsullee naa Amma ta'a si kana haa faarsullee hootu naa ta'a. daqiiqa. Maali yoo jette osoo kana arrabsu hin jiraanne kana faarsu hin jiru. Osoo kana faarsu hin jiraanne kana arrabsu hin jiru. Kana arrabsuuf kana faarsullee naa ta'a. Nama miidiyaa TikTokii kanarratti every time kana faarsuuf kana arrabsullee naa ta'a jechuudha. Buddeenaa fi shiroodhaa jechuudha waliin deema waan ta'eef. Akkasiin seeni? Hmm? Si jaaladhaa bar. Ani as jedhee as jedhee sirraa hiikaa kana. Sii midhaasa. Sii midhaasa qoy si gudunfamee jira. Saree deem bakka. Taliilee biikadu. Taliilee biikadu. Galatoom. Abaaboo lama asirra guutame. Abaaboo lamaan haa guutaa. Lafarra isinii gangalcha. Maali gaa nama hin arrabsinii. Annama An nama arrabsee beekaa anaa nama arrabsu argitanii wallaa nama hin arrabsu. Inni miskiinni akka kiyyaan jirtu every time garuu isin hin beektanii. Ani miskiina baay'ee. Yoo support nama godhen ala nama hin arrabsu. Hayi uummata rakkataa waliin qabee mataa bira taa'anillee kata abaaboo takka hin qabne bicha. Kataa biyyuu godhuu Ijoolleen hin tiyya beekne. kunoo abaaboo bomboliinaa zayitii dinnichaa bulu. Umoo qaban as jala kanatti darbatan. Kanaaf isin jaaladha bara. Kanaaf gizee namni Daraaraalee miira keessa na galchellee koofiyyaa miira irra kiyya si haa wanni kennani to'adhuuf amma. kanaaf. Waan biraatiin miira kiyya hin to'adhu bara. Gizee tokko as jala dhufee waan arrabsee Rabbi jedhe ee galatoom. bada ana maal jedhaa jira jedhee wanni akkana gaduuf qabu bishaan itti amma bishaan itti dhugaa ture duratti gizee isin as jala na arrabsaa turtan. Maaliif? Ijoollee miskiinnan akkanaa tanaaf rispeektii isinii qabu jechuudha. Miskiinnan kun akkanatti qurumba baasii kennan kanneeniif jecha. Sitti hiikuu sagaltama nama mammadaa'e. Haadha faatee dhugaa dura sima jibba amma dhiifama dhugaa baay'ee garaa na nyaata sanyii kiyyaa. Argitanii? Baga gara rabbii keetii deebite habiibtii kiyya kunoo akkana. Namni guyyaa tokko Baga kafaree rabbiin guyyaa gara tokko rabbii amana. si fide. Baga rabbiin kara rabbii si baga rabbiin gara ofii si fideeti. Baga rabbiin si fidee siin jedha. Koottaa hundi keessaniyyuu garaan haadha faatee isiniif badhaadha. Dirri haadha faatee isiniif badhaadha. Duddi haadha faatee isiniif badhaadha. Haati faatee furdinna bicha miti. Haati faatee qaama bichaan furdattu. Yaadallee furdaa qabdi. Koottaa hundi keessaniyyuu namni guyyaa tokko afaree na dhageeffadha. Ganama obobbaasanii galgala elmatanii san dhageettanii. Ganama anillee akkasuma mee wallaa jedhu koottaa rakkoo qabu. Anillee Hunduma si akkasuma jaaladha. anillee akkasuma ayyee anillee dhufa. Koottaa hundi keessaniyyuu koottaa ramadaanni dhiyaate koottaa. Koottaa rabbiin ka waggaa geessisiisee nuti nu deebisu kaan nu beekaa koottaa dachaa gara rabbii keessanii koottaa dachaa gara haadha faaxee keessanii kan haadha faaxee asiin dura arrabsaa turtan kan haadha faaxee asiin dura jibbaa turtan hundi keessanuyyuu koottaa. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Waan ofii bakka adeem nama biraa wajjin taphadhu ani fira hin qabu. Dhugama jette fira hin qabdu. Rabbi si godhe maal godha? Ati ka qabdu Anuu fira maa hin nammoo qabu. atirree? Ati ka qabdu maa nammoo atirree? Fira hin qabu jennaan Nama dhuguma tap tap godhattee godhaafi hin jenne nama namni tap tap godhuuf iyyuu hin qabdu akkam goone fira sii taana naan jedhan kunoo jala kanatti ijoolleen. In kijibdii bari. An kaleessa miskiina nama abaaboo takka inni 15 irra soo taa'u 4000 namoota isan safuusan tuna qabiyyee dhiyamu. Odoon 28 taa'u 110 si moosise. Haraa. Sha'aadaa nu qabachiiftamu. An adabbii hin beeku sanumaamna. Ee shaadaallee nama qabachiiftiin hin garree adaa isin. Haadha faatee erga kuyeetiin irraa galtee gorsa fi maal inni? Laa maaltu gara galeessiisa wannan kebetiin tokko fottoqa Jamiila. Wannoon tokko fottoqaadha. Ani shamarran biyya Arabaa gorsuun danda'u jira. Isin gorsuun dhiisu dhugaa rabbi. Wali qocee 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 dhufee isin gorsuu hin dhiisu. Kana arrabsee na arrabsee kana narraa fudhate ma fudhata waan jedhee waan yaadu. Akkasii seenii? Akkasii? Arsittiidha moo jimmittiidhaati? Artittiidha sa? Arsi jetti. Nuusi nuusi hin jettu wayi seenaa. Uummanni aadaa qabatee dhume ka'een nu kaati. Wannoon hundi haadha faaxee. Wannoon beekan. Ati fira eenyuuti? Waan manyee horroosooti utaa utaa waayyuuti maalii akkasii akkasiiti akkeliyyoo akkasii akkasiiti jedhe namichi. Akkasii asitti taa'imuu barbaaddaa? Maqaan kiyya Luuccee jedhama. Tafullaasoo deebisooti. Kan itti dhala kan itti dhaladhe Arsii kan itti guddadhe Shaashamanneedha. Haaya. Akkas Amma ani kaatiin ammoo yatte kana akka namni argu maaf teessisa hoo balleessee hoo. Miira keessaa wayii goota kun. Miira keessa jira akkan. Lakkoofsa bilbila hoo yaazila argadhee beektaa 09 09 99 23 18 80. Koottaa qabadhaa warri bilbiluu barbaaddan. Sumayyaan yeroo dadhabbii taasisan godhaatti bagagantu jedhu. Sumayyaa Jamaalii miti. Sumayyaa Jamaala dabarri guruppii keessa rafaa jirti Sumayyaan. Hidhii turkii hidhattee dhaabatte jettee poostii na goote bar waan ofii. Een Sumayyaa akkas naan jedha wallaahi lallaal waan isin jettee poostii na goote dhageeffadhu. Isin jecha intala kana argitanii jirtan hidhii jechuudha. Hidhii turkiidha hidhataniin ofii testee jechuudha. Ijoolleen Oromoo tadhiiraa asirra hidhiin teemaa bareeddi uummamoo waramateedha. Maal wanidha waa waggaa 5 jaadara isiin hidhima tana tolchu jette jechuudha. Waggaa meeqa uzubillahi. Inna intal wanni isiin jedhamu sitti kassafamee jira jechuudha. Hiriyyaata jedhanii na gaafatanii hiriyyaati yaamti lakki isimaan beekuu jedhanii ture. Akkuma tasaa ta'e ijoolleen akka doktor irraa qabsu gaafattee jirti kabajaaf jaalalaan jechuudha ijoolleen Oromoo. Akka nama bareedu hidhii waraantee waraantee marfeen akkatti balleessiteetiin asirra yoo hidhii ta'e mul'atu ijoolleen Oromoo hidhiin tun maashaallaan bareeddi maashaallaan bareeddi akka akka marfeen akkatti guddiftee quban qabanii bar miskiina war ijoolleen wallaahi. Inna akkasii gara mana nurraa deebi'i siin jedha ishi gara mana nurraa ol deebi'i. Ijoolleen si himattee jirti nurraa gara manaa ol deebi'i ol deebi'oote jechuudha. Asirratti maal gootatiin xaar miskiina gargaari ishi. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abbi Sanuu bar suuraa kiyya fayyadamtee akkas naan jetti oduu akkanaan illee naan jette suuraa kiyya qofa gadhiiftee bar. Fuula isin jecha intala kana Maal argitanii fakkeenyi ragaa jirtan qabattee hidhii turkiidha hidhatanii Itti dachee. Eenyutu geemina erge se'aa kun ka gadiin ol suuqate kaminni?